Ashama harkafuun kun YouTube chaanalii abii appiiti. Egaa daawwattootaa fi jaalattoota chaanalii kanaa kanneen taatan hunduma keessanuu fi akkasumas warreen viidiyoo kana ilaalaa jirtan hunduma keessanuu nageenyi koo kan kabajaa fi jaalalaa edduma jirtanitti isin haa ga'u jecha gara qophii har'aaf isin qopheeffadheettiin isin dabarsa. Obsaan Afaana Turaa Aboo isinitti haa tolu. Turtii gaarii. Egaa walitti deebinee jirra daawwattoota keenya qophiin keenya irraa akkamitti feesbuukii nama tokko yeroo gabaabaa keessatti iimeelii fi paaswordii isaa yookaan lakkoofsota iccitii isaa argachuu akka dandeenyu ilaaluudha ta'a. Kana jechuun dhimmichi akkuma mata dureen ibsu iccitii nama biroo baruu waan ta'eef isinitti ulfaatuu danda'a yookaan immoo akkamitti waan akkanaa nu barsiisaa jechuu dandeessanii. Haa ta'u garuu kan kana isin barsiisuudhaaf deemuuf namoota akkas godhuu qofaaf osoo hin taane wantoota akkasiis irraallee of eeguudhaaf akka isin gargaaruudhaa fi yookaan nama dhoksaadhaan yookaan namoota lakkoofsota dhoksaa yookaanitti kanneen argatu barbaanne akkam godhuu akka qabnuu fi yeroo namni keenna argatu akkamitti beekna akkamitti ofirraa eegna waan jedhus irraa baratan jedheen abdii qaba. Kanaaf qophii kana kan isin qopheessee fi akkasitti ilaala gara badaa qofattiin kenna jechuu barbaadeetti. Kanas kan gochuu dandeenyu yeroo dheeraallee wanta hin fudhanne tokkodha yookaan immoo yeroo gabaabaadhaatti akkasumas appilikeeshiniin daawunlood goonu tokkos hin jiru. Wanti immoo namichi akka akkas goonuu irraa beekuun tokko hin jiru. Wanti godhuu fakkaatu tokko wanni ifa ta'ee namichatti beeksisu tokko hin jiru nu qofatu beeka. Inni kunis appilikeeshinii wayituu daawunlood godhuus hin barbaadu weebsaayitii yookaan immoo intarneet biroozarii keenya Opera ta'uu Mozillaa Firefoxii haa ta'uu. UC biroozarii haa ta'uu isaan akkana kana keessa seenuudhaan adireesii ittiin haa godhuu dandeenyu qofaa fi feesbuukii keenyarraa miiseejii namichaa erguudhaan iccitiiwwan kanneen argatuu dandeenya. Kanaaf mee jalqaba irratti gara Opeeraa keenyaa haa seennu yookaan immoo biroozarii keessaan kanuma qabdan seenuu dandeessanii anakka tokkotitti Opeeraan qaba. Opeeraa seenee adireesii kana barreessaa hundumaa fuumee Opeeraa haa seennu. Jalqaba irratti warreen chaanalii kanaaf haarawa taasisan chaanaliin kun chaanalii abii appii jedhama. Yeroo biroo odeeffannoowwan akkanaa osoo isin hin barbaadin yookaan immoo sartuun godhin akka isin dhaqqabaniif chaanalicha yuutuubii irratti sartii godhuudhaan yuutuubii erga seentanii abii appii jechuudhaan barreessanii sartii gootu odaa bu'aan sartii keessanii isinii ba'aa isa jalqaba irratti dhufee fi mallattoon isaa kanaa isarratti ofii jirtu. Sana booda uploads kan jedhu kanarratti okey jettu gosoota viidiyoo hundaa arguudhaaf jechuudha. Upload irratti yemmuu tuqxan viidiyoowwan asirraa gadi lakkifaman isinii bahu iddoon subscribe jedhu yookaan immoo yoo yaadetti kennitanii fi like irraa godhuu dandeessan kun akkatti display isinii ta'a iddoo diimtuu kana tuquudhaan subscribe jettanii isatti aansuudhaan mallattoo bilbilaa isinii baata kanarratti okey jettu. Kana booda yeroo viidiyoowwan akkanaa gadi dhiifaman gabaabumatti yookaan salphumatti beeksifnee isin gaa jechuudha. Chaansuudhaan laayik godhuu dandeettu. Egaa bifa kanaan quba qabaattu jechuudha. Akkasumas yaadaa fi gaafii qabdan komantii irratti barreessuudhaan sirreessuu fi jajjabeessuu akka qabdan abdiin qaba. Kana erga jennee. Gaamee gara qophii keenyaatti haa deebinu. Qophii keenyaatti yemmuu deebinu jalqaba irratti intarneet biroozarii keenya seennaa akka intarneet biroozarii kanatti irraa qabu Operaminiidha. Operaminii erga seenee maqaa weebsaayitii kanaa yookaan adireesii kanaa smecta.net jechuudhaan sartii goona. Erga sartii goone iddoo kanatti nuuf ba'a. Kanarraa iddoo saayin aap jedhu barbaaduudhaan saayin aap jennaani akkaawuntii bananna jechuudha. Kana booda iddoowwan odeeffannoo adda addaatti guunnu kun nuuf ba'a. Maqaa, paaswordii, iimeelii, biyya, umrii fi kan kana fakkaatan iddootti guunnu mee maqaa okey abii aap jedhu fakkeenyaaf abii aap mixaanuu paaswordiidha. Paaswordii abii aap 2019 yaansis paaswordii walfakkaataa iddoo lammataa irratti guutuu qabdu abii aap 2019 inni itti aanu iimeeliidha. Iimeelii sirrii ta'ees ta'uu dhabees iimeelii mataa guutuu dandeettu maal akka hin qabu. Erga iimeelii guunnee umrii gaafa taa'ee jedhee jira. Umrii keessanii guutuu 25 jedhu fakkeenyaaf inni itti aanu biyya
የሳውዲ አረቢያ ክለብ ነብዩ መታያተው ፈቅደኛ ስሜ ኢትዮጵያ ጀዱ ኢትዮጵያ ኦኬ እኔ ታኑ ኮንፈርሜሽን ኮድ ለኮስ መድጂት ያፉሪ ሳንዱ ቀዱዋ ከነብረ ጅሩ ከና እሱማች ትጉት አምብሮት እንት አምጻ አምጻ ዘጠንግዳ ከነብረ ጅሩ የሰጉት ሳይናፍሌ ኮኖ ፎሎ ተከናጥባ ኮኒ ማሊዳ ሚሴጅ ነማ ወርባን ሰነት ርጉዴ ምይቁዳ ለም ፌስቡክ ይሳ ኢሜል ይፍ ፓስወርድ ይሳርከቱ ለም ሰነት እኔ ኮኒ ፌስቡክ ፎሎ ፌስቡክ ይሃሉ ዳን ፈየደሙ ዳፍ ዮካና ሞቱ ተበኩባ ፌስቡክ ይላን ከለት ይላላሉ ዳፍ ሊንክ ይርማንገዲ ከና ኦኬ ጀል ይነኒ ትርግነይ ኩዳ ዶላ ባከነቱ ኮሚ ፈክቴኛ ፌስቡክ ካለር ትጀሉ ከና ረጥቀ ይሳከነቱ ናባ ኢሮ ከና ሎጊን ሶንጎኔ ሊንክ ከና ኮፒ ጎዳ ትርቲ ከቲ ከቤቱ ከነ ኮፒ ጎኔ ባኔ ገራ ፌስቡክ ይከኛ ደምና ሜ ፌስቡክ ይብረ ደሙ ዳ ናም ተቆጣ ይርግኑ Facebook CNN jira ana goda messages nama ter google page to par do kasarta godu fakenya era face get visa afse visa okay ye okay let get ang graph sirati ama message sana do message barisoni sirati ketika be mobile kan copy kan jona ba paste goda to da copy goda sana ter ye kono kan copy goda de terge asumarati dabne bahu dandenya namichi mo namna energet kuni ero message isa kana dubise malto kata olmana ilallume tekenya firas kuna mona biraju facebook isa sene message kana ero dubise malto kata mundu tufi ana biro mo malto kata olmana ilalla ye firafis facebook isa sene jira facebook isa sene jira follow facebook isa tira messenger ifelek dudan akan mau message juga ni satu kan lalu denda message okey aje sejal ka berarti kita mau amal di sana sergi kan itu bisa kono link ini energi kan karena oi ini satu ke kalau timan ke internet browser bisa sapu data itu kira timo mau tokat mau beli lalu operasi ini jira itu dan sama link ini misalnya okey ini jadi bakal kan bisa asal timal sta facebook kalau yo kan mau tu full facebook kan ke dia lu bisa jiri ya demi jadani sana jiru dah mau email password kan ke gitu sa login go jadani aje ini facebook ini saat terdapat email password di berisi sena jira sana bodo mal tok tau me bodo mani lalla change color jira okay aje sana bodo kono kuma sir argi tan wanti sa bodo kon jiru berri fama ikan kam ne kono moku ben saat yu sir rinta into ko tuba fi wanti sa ba injiru amma ro kana ana fe mona fer game jira tra email password din soni kana godame gara internet browser ki yade bi smikta dotneti sanat tihasenu opera ki yade name opera okay smikta dotneti deserta godu solo logouting godin turra je tura kenyan gamma aye kono fulu makan dura sana fakaso ba e garu eddo victim si kana la costo ko ka e jira victim si sanira okay jenna kan password di email inam to posi to ke ಇದಕ್ಕೆ ಸಂಗ್ರಹ ಬರುತ್ತೆನೆ ಎಡ್ರೋ ವಿಕಿನ್ ಸೇರ್ ಗಣರತ್ತಿ ಓಕೆ ಇತ್ತು ಕೊನ ಓಕೆ ಈ ಕೊನ ಎಮ್ಎಸ್ ಎಬಿ ಇಮೇಲ್ ಇಫ್ ಪಾಸ್ವರ್ಡ್ ಇಸಾ ಅದರತ್ತಿನ ಬಾಸೆ ಜಿರಾ ಯೂಸರ್ ನೇಮ್ ಇಮೇಲ್ ಕಂಜಡು ಯೂಸರ್ ಇಮೇಲ್ ಕಂಜಡು ಇಮೇಲ್ ಇಸಾ ಯಕರ ಮುಲುಕೋಸ್ ಬಿಲ್ಲೇತಾ ನಾಸಿದೆ ಯೂಸರ್ ಪಾಸ್ವರ್ಡ್ ಇಲ್ಲೇ ಕಮತ್ತಿನ ಬಾಸೆ ಜಿರಾ ಅದರೇಸಿ ಮೊಬೈಲ್ ಸಾಂಡ್ ಡೌಲಿ ನಸರತ್ತಿನ ಡಿಸ್ಪ್ಲೇ ಗೋಡೆ ಜಿರಾ ಜಿತ್ತು